Na Lakki nama dhageeffadhu. kana Yaa si akii ililli sitti immoo an nama siin taane nama badaadha narraa deemi nagaan jiraadha muwattiin illee nagaan haa jiraattu. Muwattii hirriba Maal dhoogin. duraan nagaan hin jiraatin? Ee isiin nagaan haa zaalikaan nagaan haa jiraattu. Anaa yaaddanii La la la. La Abdi dhuga. anaa yaaddanii Na na na. Abdi naa yaaddeeyyu ati. Si yaade nagaan jiraadhu. Maa isii Wanni miila na qabatu hin jiru. Gattaa isitti maal? Hayyee maali namaa sirraa ajjeese? Hayyaa ililli dhiis. Ishi gattaa isitti maal jira? Nuttaa himu taa'e kodhis. Koyi zaalika. Laa. Namaa sirraa ajjeese rabbi sodaadhu. Gattaa. Namni gartee miilara nama kufnaan No no no. miilara nama kufnaan gartee Abdi adawaa keessan ajjeesuuf kanuu adawaa keessanii adawaa keessan ajjeesuuf kan silaa dubbii ta'an adii akkana si baase ol utaaltee ililli akka duraan jaalatu sanii dhungachuu qabda. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, jirra jirtu? Nagayaa fayyaa qabdanii? Arraan tana kunoo waan addaa takkaan qabadde isin dhufee. Maal qabattee nu dhuftee naan jettan, kunoo wanni nin qabadde isin dhufe akkuma agartan dheengadda Abdiin dhiifama gaafadhee kadhadheetiin hoggumee garra deebi'ee dhiifama naa godhii jee harkana darbee dhiifama sii godhee jee lolaan na biraa achi garagalee. Zaalikaan tunilleen kunoo har'a isillee yaameetiniin zaalika kana waan takka yaanii waan inni isii gaafadhu. Duraan ee dhugaadha, isilleen anaatu walitti isin diree nuun jettee, sanumaafuu dhuguma jirtu baasii zaalikaa ayyee jeetiniin zaalikaallee kadhadhee dhugaa jirtu mee naa himii zaalikaa irraan tanaa jeetiin dhugaa jirtu gaafachuu fi beekaatiin kunoo zaalikaalleen akkanatti gaafadheetiin beekaatiin walitti isin diree naan jette. Hayyee hordoftoota kiyya, anilleen kunoo amma zaalikaatti kannamee waan isiin jettu walumaan dhageenyaan isinin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkamii jirtanii isinin jedha. Akkuma argaa jirtan kana Ilillii fi Abdiin walitti oofee, garuu dharaa walitti oofee jara tana lamii. Ammaaf jechuu anaa fi Ililliin araaramnaan bes jedduu lamaanii hin galuu jedhee Ililliin boottee, Abdiin kunoo naan araaramuu didee si waliin nu oofe jettee na dhuftee jennaan, kalaas hayyee jedhee jedduu jaraa lamaanii bahuu barbaada waan ta'eef dharaa walitti diree jara lamii tana waan walitti oofeef. Kanaafiyyuu ammootinuu Ililli nama kun Abdiin naan araaramuu didee, waan Abdiin naan araaramuu dideef san yoo dandeette koo jedduu teena seeni nu araarsinaan jettee na yaamte. Hayyee jedhee agasii waliin dhufee. Abdiin ganaa dhufaa jira, haga sila hin galle kaameeraa keenya kana dhoyfannee waan Abdiin jedhu kana caqasuuf nu jechuu, Abdiin itti araaramaa itti araaramuu diduu kan addaan baasee laaluuf jechuudha. Kanaafiyyuu ammootinu haga dandahe anillee haga dandahe jechuu Ililliif Abdii walitti araarsuu yaala. Maaliif jara tana walitti araarsuu deemtee haga walaatiyyuu dharaa walitti dirtee warri naan jettan jechuu. Kanaafuu bakka jiruu ifii haa jiraatani, jiruu isaanii keessaa bahee keessaa bahuu barbaada ani isiniin jedha. Kanaafiyyuu awwala Abdiitti aaree hedduu takka Abdii fi anaa fi Abdii walitti aareen Abdiitti aaree gocha akkasii san dalagee jira. Kanaafiyyuu amma Ililli likkii malee garaa na nyaatte, wal dubbisuutti hin jiran, sababa kiyyaa wal lolanii wal fixuu waan jiraniif. Kanaafiyyuu dhuftee boottee natti himte Ililliin. Kanaafuu amma jedduu lamaanii jara lamaan jedduu keessaa bahee jechuu jiruu isaanillee jiruu isaanii haa oofatanii, illee jiruutii oofadha, fedha walaa fuudhan, fedha walaa dhiisan, akkuma das isaan jedhe haa taane. Garuu jara tana lamii walitti fidee walitti araarsuu fedhaa. Awwala dogongoree balleesse balleesse. Kanaafiyyuu eega balleesse bakka wanni akkanaa kun narraa hin eegalu. Awwala Abdiitti hedduu takka Abdii Abdiitti aaree waan akkasii san dalage, dharaan dalage, garuu kijibaan dalage, dhugaa miti. Kanaafiyyuu amma isaan yoo barbaada walaa fuudhan, yoo barbaada walaa dhiisanii, jiruu isaanii keessaan baha, jiruu isaanii itti haafanii akka duraan waliin jiraatanitti waliin haa jiraatanii isinin jedha. Haga dhuma sagantaa kiyyaan hordofaa isinin jedha. Salaam. Maal hojjetaa? Maal hojjechuu Ha? Maal hojjechuu bara? Maal? Maarraan maal hojjechaa jirta? Maal lolli? Laa, hojiin kee maali siin jedhaa jira. Laa, akkanumas siin galu. Maaliin yaanii waan siin jechuu barbaadu akkanumas siin galu jedhe. Maal? Maal godha si? Maal gootaan maal isa? Maal goota Maal lolaan na si? dhuftee maal lolli ka maaliiti? Abdii, dheengadda dhiifamaan si gaafadhe. Ellaa dhiifama naan gooneeti. Maal jechuudha? Dhiifama guyyaa qiyaamaatu siin godhu. Leesh, maaliif naan goone? Maaliin sirraa balleessi? Dila kana moo? Dila kana. Namni nama namarraa ajjeesee hoo haa dila kana garaan Amma jala. waa'ee dhiifamaatiif amma waa'ee dhiifamaatiif hoo dhufe ani. Maaliif leesh? Maal barbaadda mana irraati? Manni kun kan jiru duraan eenyuuf kan ta'e? La, kabbaa fedhe haa ta'u, amma waan natti dubbachuu barbaaddu qofa natti dubbadhu. Wanni si dubbachuu barbaadu dhiifama naa godhii, dhiifama naa goote moo naaf hin gooneedha, Abdii? Dhiifama qiyaamaayyuu si hin godhuu, si hin goonee. Jireenya kan Dila kee kana kana maaltu dhageeffadhu ta'e? kwa jireenya kan kee kana gaa jiraadhu, jireenya kiyya kana gaa jiraadhu. Maali anaa jiraatu? Abbaa feetetti heerumi, abbaa fedhe fuudha. Sii galee Yoo sii naa ta'a. jiraatte jireenya nagaan jiraattooti. Gadi. Haa yoo naa jiraatte hanga naa jiraachuu jirte laa jireenya nagaan jiraanne. Abdii laa akkasii miti. Ani si wajjin dubbii qabaasi. Laa dubbii qabaa jedhe. Dubbii hin qabdu. Maal si kolfisiisa ree? Maal si kolfisiisa ree? Laa aarimatiin aartee alaa dhufte kana na Yalla nu ani fi siin haasaa qabna nurraa bahee dhiifama hojii. Bahii. Eh. Laa wanni bahu hin jiru. Manni kun kana gahaan nu jiraataarru na fakkaata. Moo kan keeti? Innaa jiraataa jirtan abdii. Kalaas bultii teena Ani tola jireenya isin keenya deemaa keessa. jira malee sharrii isin jidduu Ati deemaa amma jiru. maaliif lolta? Zaalikaan garuu waan balleessite hin qabdu. Maaliif loltaa Kunuuti zaalikaan? wali ahaa. An durumaa ila dhageeffadhu kaa ahaa. An durumaa dubbii tana beekee jira. Hayaa ma Akka isin fili ila an durumaa dubbii tana beekee jira. Akka ati zaalikaan filimaa Abdii wal dubbii karaa loltanii hin deemin dubbii anatti as faayidaa gara qaba. galtanii caasoo simaa sii bomu maalii gogorri hin qaban san Zaalikaan bara amma na bira dhuftee ni bara. Zaalikaan bar amma na bira zaalikaan bar tama dheengadda isii wajjin ciiste dhungatte jilbiiffattee mataa dhungattee koottu na dhungadhu koottu bishaan naa dhiqxee bishaan an fide san akkasin na jiste ati. Sii ta'a. Bara narraa dhiquu dinnaan. Zaalikaa san Narraa to'adha dhiquu michuu dinnaan ta'ee bara. ha abdiin nama hin taane ta'e jechuudha. Abdii laa ililliin akkas naan hin jettu dhageettee ililliin akkas hin jettu ililliin na duuba na namattu bes walitti nu diruuf hin deemin anaaf si walitti hin diramnu araaramne jirra anaaf siin obboleeyyanii dhageettee Maaltu obboleeyyan isin Kanaafiyyuu godhe? dhaga'i. Qoqo maali waanta obboleeyyan isin godhe? Ililliin akkana siin jettee ililliin ililliin akkana naan jettee jechuun kun hin ta'u ililliin afaan baafattee zaalikaa miila dhiitee zaalikaa waliin bultee siin jetti hin jettu ililliirra dharakaaf hin deemin garuu ati ililli dhiifama siin godhu Mee uumama jettaan fadhee jiidhee maali ililliin zaalikaa? si goote natti himi wanni ililliin si goote maali awwalalee kan walitti isin oofe an Zaalikaa akkasii. aaree walitti isin oofe dhagaa abdii aaree walitti isin oofe kanaafiyyuu araaramtanii akka duraanitti deebitanii qalabatii teessan akka kaattan fedhaan jiruu teessan keessaa bahee jechuudha. Araaramtanii? Eh. Eeyoo. Nagahaan isiniif ililiin akka duraan jiraattanitti jiraattan fedhaan. Akka duraan waliin jiraattan sani waliin jiraattan. Maaliif? Innaa Lamaa feetaa jedhe. Qoqo qoqo. Anii fi ililliin akka waliin jiraannu wanni feetuuf maali? Akka isin araaramtanii jiruu nagaa waliin jiraattan fedha akka duraanitti Maaliif deebitanii ishi- akka duraan wal jaalatan sani waliin deebitanii. Ishi tamaaniif feetaa siin haa jennu. Gaarii ta'een ni feeta. Maaliif feeta? Awwala dogongore abdi balleessi ilillii fi sillee nadharaa walitti isin oofe. Wayi isin lamii na bira jirtanii amma isin shawwaduuf deema. Ililliillee abdiin ka akkanaati jedheetti hime sillee ililliin ta akkanaati jedhee dharaa walitti isin oofe. Kanaafiyyuu isin waan takka hin taane nan rakkoo isin lamaan jidduutti ta'e waan ta'eef abdi. Kanaafiyyuu balleesse balleessan kiyya dharaa walitti isin oofe ililliin guyyaa takka waa takka isin goone atin guyyaa takka ilillii waan goone. Kanaafiyyuu natu isin walitti isin buuse waan ta'eef araaramtanii akka duraan akka duraan wal jaalatan caala wal jaalatanii waliin teettan fedha. Kalaas. La maaliif? An sababummaan ati anii fi ililliin akka wal jaalannee akka duraa sanitti deebinu wanni barbaaddeef maali? Abdi abdi dhugaa sitti himuan. Ishtama dhugaa natti himtaa dhageeffadhu. Qoy takkatti na dhageeffadhu dhugaa sitti hima abdi. Guyyaa wahii ililliillee asii irratti waa godheef akka isii si jibbitu akka isiin si ajjeeffattu jechuudha. Sillee bishaanii waa sii dalage. Kanaafiyyuu ana balleessan kiyya malee isin akkuma duraanii waliin jirtan anatu walitti isin naqee jedduu lamii tanatti isin waan taane isinirra dalagaa jira abdi adiima bar eega himinaan jettan himuun kiyya waan hin oolle waan ta'eef isinitti himee dhiifama isinirraa si gaafadhe Kanaaf ililliin ree? naa goote Kanaaf kanaafiyyuu ooyifii walii godha araaramaa isinin jedha abdi. Kanaaf ree? Eh. Ilillee waan isin jettu kana amantee? Amantee waan isin siin Garaan kiyya qulqulluu Bas, bas. taananu dhufee sitti Yaa, himaa jira. ish. Dhageette obboleessu silaa waan dalagan Wanni sitti isin himu. jettu bara Garaan waan kiyya dirreeti qulqulluu waan kana taananu godhe. Mee tortoraa dubbadhaa qaama hime. Zaalika wanni isin sin jette abdi ilillillee akkanaan godhe atillee bishaan keessatti waan akkanaa si godhe bar dubbii tana dirree baaftee mu jirti ni beektaa dho'itti dho'istee hin himne. Duuba kun ammas hin fudhachiisu dhiifamas qabuulaaf ililliifis hin gootu akka miree. Ati maali rakkoon si keessa Si dhoysuu wayya moo si waan dalage guutuu adii sitti mo'i. Si dhoysuu wayya moo waan dalage guutuu sitti mo'i. Yoo na eegayyuu ofirraa na eegdan isin yoo na eegayyuu waan ani isinii kenne adii waan isin baaseef hin fayyadamtan jechuudha. Kanaafiyyuu amma akkasiin akka duraanitti ilaa ililli waan takka isin goone ati waan takka ililli hin goone anatu jidduu tanatti wali isin diraa jira. Tamaam dhageettee abdii jidduu lamii tanatti anatu wal isin nyaachisaa. Ililli rakkoo takka hin qabdu ati rakkoo takka hin qabdu mataa kiyya ka rakkoo kanaafiyyuu karaan ani irra jiru kun karaa sirrii miti karaa rabbii kiyyaalee wal na dhabsiisuu wannan dalagaa jiru kuni jedhee toobadhee irraa deebi'ee jira kanaafuu toobadhee jira afoona lillaahi isin jedha kanaafuu ililli dhiifama godhii fi qalabatii teessan har'a boru osoo hin jenne akka barbaadanitti aruuza zanaa jedhe wayii godhatanii qalabatii wayiitti kaa'atte ililli. Maal jette ililli kanarratti? Yaada kan irra yaada basitti. La ati maal jettaa sin jedhe. A'aa. Situ dhaggeeffadhu. Barratti himuutti hin Situ jirtu. mucayyoo Abdii tana. tasgabbaa'ii loliin abdii tas lola keessa hin jiru miila lolaa keessaa baanee jira dhagaye miila lolaa keessaa baanee jira. Miira tasgabboofne waliin haasofnu malee yoo sii ta'e narraan fudhatte yoo sii hin ta'in ammoo sinirraa bahee deeme sin jidduudha. Yoo sii ta'e narraa fudhatte nama keenya qara adiin itti himuun hin taatuuf. Adii itti himuun hin taatuuf yoo adii isinitti Ati mallaa namaatu boontanii dina kan keessa si baatanii tartan. gaddisiisee? Kanaafuu loliin tasgabbaa'ii Zaalika. dhiifama siin jedhan dubartiidhaan dogongore dhiifama. Dhiifama lillii godhii isin lamaan jidduu keessaa bahee jireenya akka qaraa jiraadha sin jecha Ati jiraa immoo miti. yaani maaltu akka si gaddisiise qomi? Ililli fayyii, ililli dhiifama gaafadhu dhiifama godhiif si gaddisiise moo maali? La ati Barkatti maal- jirtaa bar. No, no, ati maal jettaa? Gammachuun qabdure No, jecha no, ati kanarraa. maal Jecha jettaa? zaalikaan Anama, jette no, no, kanarraa. no, no. An dhiifama akkanaa gootu akkaan si hojii jireenya bareedaa jiraachuun jiraadhuun barbaada. Yaani wanni isin jette kun sii ta'e? Isin bar walitti deebi'aa bar. Ha? Walitti deebi'aadha. Akka duraa wajji jiraatanii wajji jiraa. Naatu itti himate malee isin maali quba qabdiree kana hunda? Kanaafuu amma dubbiin isii kun sii ta'e. Afaan Oromoo kun sii gala. Dirqama abbaa caalaa siin jedhee si Abdii barsiisu. waan namni shawara Ishi yaadni isii sun kun siif ta'ee siin jedha. Anama Abdi isii. takkatti narraa bu'aa fudhadhu takkatti bicha yoo diddan isin biraa bahee deemaan abdi dhageettan ililliin abdii akka guyyaa akkanaarraa akkanaarraa abdiin afaan nagaa naasa'u waliin dubbisu naan jette bes gochi kun gochan dalageet abdii ilillee akkanatti jijjiiremi kanaaf araaramuu didee balleessan kiyya jedhee wallahi akkasitti abdii dhageeta sitti hima akkasitti balleessan kiyya jedhee bakka kana dhufe kanaafuu dogongore adiillee wannan baaseef kanaaf waan rabbiin jaalanne isin jidduu lamaanii dalage kanaafiyyuu ilillee akka araaramtee qalabatii itti kaattu fedha har'aa boritti. Miidhisa qalabatiidha zaalika yoo jaalatee nama dhiifama namaa godheetu qalabati sanuu qalbii takkaan gammachuun nama kaatan. Laa ana sheexaan isinitti ta'e lilli an sheexaan isinitti ta'e yoo ani isin Bar, jidduu bahe dhagaye sheexaan taatee miree? dhagaye lilli yoo ani isin Laa lamaan kaagatti jidduu bahe. jira Ooyi qalabati kaa aduu yoo wallee jira. wanni waan itti jirutu akkana godhaa jira dhiifamaalee garuu dhiifama naa godhaa isin lamii waan kee Waan isin itti jiru dalage. yaani halas. Abdii itti illee aarin ati sitti himee mere waan isin jidduu dalage isin lamaan jidduu dalage bara illee isinitti himi. Wayi rabbi taatee isin sodaadha nama akka kiyyaati isinitti himee mere kanaafiyyuu abdii santu jazbeessee akkana godhaa jira takka jedhe. Kanaafiyyuu dhageetta sitti maati yoo danda'e qalabata irraa borsitti haa kaa'atu bes kalaas. Anatu akkana godhe garuu anatu akkana isin godhe dhiifama guddaa jedhe si gaafadhe abdii yoo naa dhiise hin gaafadhaan. Abdii mee haasoo kanarraa maaltu sii galaati? Wanti naa Ustee galu. taa'u dura No, no, no. Wanti naa gale ifaan ifatti jira. Waan naa gale san sitti himuun duratti ati yaada isiin jettu kanarratti ati maal jettaa siin jedhe. Bar yaanni. Wama kana jedhaa anaan jettee barta akkanatti. Yaanni kun barabdi ililli yaanni kun akkana akkana akkami yoo itti gaariidha bara. Laa- Yaada kanarraa maaltu Gaari sii isiin galaa jette- miti ree? Yaanni isiin jette kun An sii naatee fudhata. yaanni isiin je yaanni isiin jette Sii ta'e naatee dubbiin isiin jette guutuun dhugaadha. eeyyuu waan dhugaa jechi jirti maal kijibdire isiin? Wanni Naatoo ana- akkana ana isin godhee naatoo bishaan keessatti abdiis akkanallee godhee Abdiin isin adiin leete. isinitti himuun hin Maal taatu balleessite ree? nama keenya bar adii itti himuun hin taatu qaraa isin sobanii walitti isin diruutu isin caala. Tamaam dhaggeeffadhu kun an sin barbaadu dhiifama sin godhu. Isi qalabatii godhadhee hinumaa isii wajjin jiraadha. Laa sin fedhu. Lamfeetu mure Sin laa fedha. Ni hayyaa kun dhaggeeffadhu akka kun hayyamte. kuni jaalalan barbaachisu dirqama kun amma. Laa dhugamaa beekan. Dirqama qalabatii Laa nama kaatu. wanni si kolfisiisu. Yamanii tana dirqamaan qalabatii nama kaatu jira. Amma dirqamaan qalabatii si kaachoo osoo hin taane yaani anatu gaafii jaalalaa jaalalleetii bira taa'ee siif dhiyeessaa jira. Laa hin fedhu. Dhaggeeffadhu. An isin lamaan jettu dhagaye Dhaggeeffadhu. Amma dhagaye. ani Na shirrummaan dhagaye. dhaggeeffadhu kun. Abdi. Ati akkami shira kana keessa seentee ati? Abdi na dhagaye Oh, jiruu teessa lamni jedhu seenuun fedhu akka duraanii dogongore balleessee Ani karaa seenne rabbi bara hin waan jaalanne isin hin jira malee Qalabatii jedhe si dhiifama si kaatemi. Zaalika Abaddan zaalikatti abaddan zaalikatti qalabatiin kaattu sirraan fudhadhu kan abaddan Jaalalleen qabu naan hin jedhu. kalaas qabaachuu baadhullee hin fedhu sin fedhu sin barbaadu ani kalaas. Zaalika maal taate? Qalabatii isi Ish, naa amansiisi kaadhu Zaalika. dubartii akka Dhageeffadhu, kiyyaarratti gifii hin dhageeffadhu. dalagu dhagayi awwaala sirriirratti gifii dalage waan ta'eef ililli jaalata waan ta'eef zaalikaa hin jaalatu ililli jaalata waan ta'eef isima qalabatii irraa bor keessa itti kaahatu. Ililli Bes. ililli wanni dhossaa guddaa daangaa hin qabne ka haqa ammaa anillee beekuu hin dandeenye ka atillee beekuu hin dandeenye ka jal'istee harka itti dha'aa jirtu wayiitutu jira. Ka atillee harka itti dhooftu gaarii ka garuu gaarii hin ta'in Abdi. gubbaan isaa gaarii ta'e akka Abdi. ifaa kanatti ifeesi mul'atu duubni isaa badaatitu jira. Abdi ol ka'ee laa jilbaleessi qabadhe mataalessi dhungadhe. Ililliin gocha kana keessa harka hin qabdu dhibbaan dhibbatti abdi natti harka qaba malee isiniif ililliin ililliin dhimma kana waan beektu jiru. Atillee waan beektu jiru garuu jidduu lamaan kanatti na wal isin nyaachise. Kanaafuu ilillitti hin dhaabbatin dhiifama godhiif abdi. Kamajaan ol ka'ee barabdi. Kalaas Kalaas. dhiifama siif godhee jira. Dhageette? Dhiifama sii godhee jira. Ililli garuu siifillee dhiifama godhee jira. Har'a booda narratti ilaalin. Dhugaa dubbachuuf ani namoota addunyaa kana Dhiifamni naa gootu kun akkanaa jiraattuuf naa No, naa no, goota malee dhiifamni sii godhee dhiifama jira, dhiifama adda haa kamiin naa bahuutis. goota. No, no, ani si wajjin jiraachuun fedhu ana amma maal jettan? Amma mirga qabaa birra. Abdi halaas heetiraa Abdi maaliif keessuun gadi kaa? Ana kun dhaggeeffadhu jaalallee Qoy kiyya. Lilli, Abdi akka ati bar itti araaramtee akka duraan caalaa wal jaalattanii waliif fayyadaniif malee wanni dhiifamsi gaafa dhufu waan biraatti No, no, ani himti. ililli Bes dhaggeeffadhu. Abdi Ani yaa akki ililli ililli na Haa jibbe firaa an nama deemee ija dhaggeeffadhu. harkaati eega jibbite Na abdi mana dhaggeeffadhu. kanaan Yaa si akki ililli sitti immoo an nama siin taane nama badaadha narraa deemi nagaan jiraadha muwattii illee nagaan haa jiraattu. Muwattii hirriba maal dhoogin. duraan nagaan hin jiraatin. Ee isiin nagaan haa zaalikaan nagaan haa jiraattu. Anaa yaaddaniyyuu. La la la. La Abdi dhugaa. anaa yaaddaniyyuu. Na na na. Abdi Ana naa amma yaaddeyyuu ati. Si yaade nagaan jiraadhu. Kanaa yaadde Yoo mana galatoomi. kana keessaa bahi siin jedhee amma booda si dubbadde. Anatu ilma namaatii miti. Abdii kanaa yaaddeef galatoomi. Dhageetta kanaa yaaddeef galatoomi. Kanaafiyyuu dhufee dubbii teessan Kalaas keessa Zaalika seenu dhufee ati mi'aay. irraa hin deema. Ililliin ammoo Garuu miskiin ammoo abdii arraan dhageetta boodatti abdii kana ililliin ilaalina dhalaadha gartee. waan taateef miskiin. Waan takka gocha dalagame kana guutuu hin beektu ati hin beektu siin hin beektu. Anatu akkana siin godhe jedhe ati si baasee mi'a abdii. Wanni kana caala hin jiru abdii hin jiru bara. Hattummaa Hin jiru abdii dabartee ara. miira akkas taanaan. Nan walitti isin diree wal isin nyaachise jedhe kanaafuu ol ka'e ililliin waan haqa sirraa qabduuf ol ka'e dhungadhu dhiifama si balleessa deeni. Maal alaala? Anatu ol ka'ee. Waan badii jedhe. No no anatu ol ka'ee si balleessee ilillii tiyyaa dhiifama naa godhe deema. Es laa laa Narraa gattaa. abdi Ililli abadan narraa gattaa. abdi si jechuu qaba. La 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 abadan ililli osoo Naa ila tana na dhiifama si goorani. gaafata. Na dhaggeeffadhu. Osoo tana na Abdi dhaggeeffadhu. taa'i. Naa Osoo kalaas tana na akkas goorani abadan. La la abadan. Abdi taa'i. No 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 Abdi ani taa'i. dhaggeeffadhu. No no Lafa ani qalbiitti dhaggeeffadhu. jaarsa kan No, jedhe. na Abdi dhaggeeffadhu. taa'i. Abdi yeroo sama. La abadan narraa gattaa isitti. Abdi maa isii? Wanni miila na qabatu hin jiru. Gattaa isitti maa. Hayyee maali namaa firaa Hayyaa ililli dhiis. Ishi gattaa isitti maa jira. Nutti himu taa'i kodhis. Zaalika Laa. namaa firaa jecha rabbi sodaadha. Gattaa. Namni gartee miilarra nama kufnaan No no no. miilarra nama kufnaan gartee. Abdi adawaa keessan ajjeesuuf kanuu adawaa keessan adawaa keessan ajjeesuuf kan silaa dubbii tan adii akkana si baase ol utaaltee ililli akka duraan jaalatu sanii dhungachuu qabda. Laa laa jechuun siin ta'u abdii taa'i abdi karaan deemartu kun siin baasu. Namni sirraa ajjeeste ililli waan as hin godhin caala si goote ililliin Abdi ralloo sama. waan as hin godhin caala si Anuma si goote. wajjin jiraachuu irra magartee zaalikaa wajjin jiraachuu irra filadha. An fedhu Waan kaabdi. si godhe hin jeebar waan si godhe kana kana kana. Abdi an sin fedhu dhabe. Waan na goote hoo hime ammarraa hanga boruu Bar miilarraan si qofaa miilarra nama kufnaan namni. La hin fedhu. Abdi maaliif hin feene? Beeku anaati bar nama diimtuu turte mootiin tu yoo silaal gurraatti na fakkaata. Abdi waan hin feeneef natti himi hayyee Waan hin kooti. feeneef sitti moo? Eh, Waan natti. dhagaye waan hin Abdi feeneef waan hin rosa feeneef. La maal? abadan Rosa maal? dhageeffadhu kwa. Nagaan jiraadhu sin dubbisu. Bas dhiifama Amma si moo dhiifama, moo ati hin moo dhageeffadhu kwa. Arsi kana Qoy qoy akka miira akka qoy qoy diimaa ililli waa sitti maa. Moo nyaata naa godhaartu kana waree gootee waan guddaa gootee tonnaa jiraartu. Nyaata maali? Nyaata naa godhaartu kana. Nyaanni barqumna garii miti. Yaa abdi taa yaa abdi taa. Kanaafuu na dubbisteeti wannan jedhina. Ililli eenyu zaalikaa galatoomati galata guddaa narraa qabda inumaa taasisitti. La abadan nan qabin. Akkasii ta'a Koo sitti hima dhageeffadhu. Diddu si goosise dhiifama. Na na wanni ati Hayyaa goosistu wayitu hin jiru. Anuma si goosise. Nan goosisne. Si goosise jira. Kadhaa namaa gartee mannaan kabajin kabajisi. Ishtama gattaa An guyyaa takka mana kana an guyyaa takka waa si kadhadhee Ishi tole tole gattaa ame. Asuma taa'i gara takka hin deemne asuma Ishi taa'i. tolee jira rara. Hayyee taa'i kaa ishi ta'a. Ishi gattaa. Taa'i kaa dura Gattaa deemna. gattaa gattaa. Gattaa isti. Taa'i lilli. Ililli gattaa. Abdi Gattaa taa'i. isti ma. Inti shiin gattaa. Taa'i abdi. Gattaa. Takkaa mana keessa Gattaa seenee. isti ma. Gattaa ililli. Bar gattaa reer. Ishi gattaa gattaa ililli. Dhiifama. Barnaan kabajin zaalikaa kabajin sin jee zaalika. Ishtama gadhiisi. Maali ree gattaa ree maali? La Maal wanni jechuudha? wanni ani jechuu barbaade nan kabajini zaalikaa kabajattee sin kabaju irraa zaalikaa hin kabaju. Kalaas. Nagaa. Kabaji hayyee akkam jechuudha isa Kalas deemee. natti hin dubbatin sitti mee jiraan. Zaalikaa turtee wajjin hin jiraadha. Zaalikaa fuudhee isii waliin jiraadha eega isaan situu fedhee miree si An garsiisu. sin fedhu koota abdi an sin barbaadu. Jaalattee Sin barbaadu koota abdi. A'aa zaalikaa oomaan isa godhee banna dhibee yooni. Ajaa'ibuma qaba. Mee maaliin godhe qoyna? Yaa ililli teena waan af dhabdee rimi. Mee waan af dhabde yaa ililli teena mee shan maal godha kaamee akkam godha iyyee mee ililli. Haga danda'u isin araarsedhe yaali waan isin irra dalage guutuu abdiitti Kalaas ibsi. jiruu tanaan sin barbaadu eega abdiin sii sin barbaadu naan jenne jiruu hin barbaadu. Caarrama keetu kana akkam godha ishee ililli.